Tole, egaa obbo Tasfaayee, daa'ima kee fi si kan rasaasa rukutamee jiru, wanti kun ta'iin kun yeroo kami kan inni ta'e, eessatti? Kan inni ta'e, nuyi kan inni kaanee aanaa Gidaamii bakka jedhamu kaanee, isa booddee makiinaa dhuunfaatiin Najjoodhaa ka'ee utuun gara Naqamtee dhaqaa turu, abbaa seenaa irratti raayyaa ittisa biyyaatiin makiinaa uummataa keessatti na rukutan. Yeroo na rukutanittis makiinaan kun gommaa isaas nus rukutanii, meetirii akka meetirii 50dhaa erga fiigee booddee, makiinaan dhaabbachuu didee erga meetirii 50 fiigee booddee dhaabbannaan, ooraaliidhaan fiigaa dhufanii xiyyiitii baay'ee tokkosanii dhufanii achi keessa makiinaa keessa gad nu fuudhan. Isa booddee isinii shaneedha miti jennaan, shanee miti, nu nama nagaadha, kunoo mattaaqiyaa qabnaa, shanyii qabnaa, ijoollee xixinnoon baadhee jiraan jedheen. Na mattaaqiyaa fuudheen harkaa fuudhee cicciree gate. Isa booddee ammoo kanaanii mataa koo iddoo lama na dha'anii na baqassan. Miilla immoo xiyyiitiidhaan na rukutanii keessa na ba'ee dhiigii koo dhangala'aa jira. Isuma miilli koo rukutamee dhiigii koo dhangala'aa jiru na rukutanii, mataa iddoo lama na rukutanii hin dhangala'ee. Isa booda ammas sadafii qawweetiin qoma kana, dugda kana na dha'a, baalii koo fuudhee lafatti kit godhee daake, mattaaqiyaa fuudheen harkaa cire. Mucaan kun rukutamee jira. Yeroo inni mucaan, yoo isaan na rukutan, mucaan kun hin iyyaa. Kana booddee makiinaa keessa gan lafatti na gototee gaana ኮሎኔል ምን እናደርገውና ሶስታቸውን ጫካ ጎትቶና ጭረሰው gaana akka jiru gaasaan na gototuudhaaf tokko qoma harka koo qabee gara caakkaatti na gototuu ka'u. Isa booddee mucaan kun ishe, anas ajjeeftanii, anas miilli koo natti hin jiru, abbaa koo sin ajjeeftu jedhee, miilla isaa gaafa inni akka godhe miilla itti hin jiru, gaana akka godhu, too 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 በቃ ለልጁ አልቆለታል፣ too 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 በቃ። Booddee ammoo kanaan dhiisanii ka'iidhaan jedhan, oraalee fidanii dhaabatan. Gaafa amma daa'ima lama qabattee deemtu Gidaamiirraadha kan inni Gara Naqamtee. Naqamtee dhimmaan biraa qabda. Naqamtee dhimmuma ijoollee kananii samarii gannaa oolmaa daa'immanii akka isaan baratanii fi ganna kana ji'a 2 barsiisuu naan jennaan, fira bira kaa'ee barsiifachuudhaaf fide. Yeroo daa'imni kuni, daa'ima kanatti itti siqaniitu kan rukutanii jettee jirta. Yeroo kana rukuttaa wayii jira, qaama biraa wajjin warri rukutaa turan moo lafumaa ka'aniitu kan isaanii rasaasa roobsaa turan uummatatti? Lafumaa ka'anii bukkee madaabatee gommaadhuma rukutee, isa booddee nuttis tokko. Kana booddee ka'inaan jedhe. Ufee maal akkamittiin hin kaa, miilloo natti hin jiru, mucaan koo natti hin jiru, mucaa baadhee hin jira, ofii koo miilli natti hin jiru hin jedhe. Naatiin tanas jedheetu ammas mangaagaa keessa dhiittaa natti kenne. Achuma tokko achuma waraanan dhaabataa qawwee natti qabee, maaloo dhala namaa miti ati, mucaa kan harkaa fuudhi maaloo hin jedhe. Achuma mucaa dhiiguma wajjin akka ittiin ammaareen harkaa fuudhee, booddee ka'inaan jedhan, makiinaa qaqqabadheen oraalii bira gahe. Miilla tokkoon. Gaafa ga'u, anoo danda'ee oraalii yaabuu attamiin godhaan jedhe, hudduu koollaa fuudhiin jedhe, achumaan moo koollaa fuudhee irratti na darbate. Achumaan beenchii fidanii kaa'anii, beenchii isaarra taa'inaan jedhe, nan taa'ee, mucaa fidanii natti kennan, nan baadhe, kilaashii fidanii natti hirkisan. Isa booddee footoo ansaabbatu bakka. Akkati waraana bilisummaa Oromoo fakkaattuuf immoo maali ergamni isaan kana godhaniif? Waraana shaneeti kan jedhu naanitu mucaas fidee akkamattiin baadhaa kilaashii fidee natti Maali qaamni shanee jedhamu kun? Waan haaraadha, waan qobaatti qindaa'ee sochii taasisutu jira naannoo keessa? Wanti tokko hin jiru. Humni shaneedha ani jedhee ba'ee uummata kana dararaa jiru jira? Hin agarre. Nageenya sanii. Tole, mee obbo Tasfaayee, kanan si gaafadhu, yeroo sochii taasistu ati daa'ima kee siifanii fi kakuu wajjin uummanni illee jiru jettee jirta konkolaataa keessa. Konkolaataa nama nagaatii akkuma koo shufeerii biradaatii, namni tokko birrii 150 kaffalee keessa jira. Kana haala na Ibrahim jiru Naqamtee matti galaa jiru makiinichi. Nummoo nama mucaa ijoollee kana lamaanii fi nama sana nama jaha duwwaadha. Isa booddee gaafa isaan qawwee kana nutti tokkosanii, jarri lubbuudha waan ta'eef achuma matireeziidhaan, matireeziinis tokkaa jira, ooraaliinis fiigaa itti atumaatikii mattumaa jira waan ta'eef, jarri gabbii nama keessaa ba'anii mata huba lixan. Harkuma duwwaadha, nama dhuunfaadha. Birrii 150 kaffalee shaanxaa tokkittii baata mucichi. Magganaanyaadhaan maal jedhaani, oneegii nama shanto nama afurtu as keessa ture, shanee nama afurtu keessa ture, afur keessaa sadii hin rukutaman ta'e hin rukutamne ta'e hin beeknu, gabbiina keessa ba'anii hin dhabne, tokko garuu rukunnee qabne irraa jedheetu akka itti magganaanyaa godhe. Fuudhanii gara Dhidheessa masalxanyaatti na geessan, mana hidhaatti. Isa booddee nu geessanii siriima keenya ijoollee lachuu hojii naqanii nu hidhanii, mana hidhaa keessa naqanii, mana qorichaa lafa xaabiyaa isaanii sanatti na geessanii, lafa na raffisanii, mucaas lafuma raffisanii. Isa booddee hakimootii dhufanii tajaajila jalqabaa faashaa maan hidhaniif mucaadha. Mucaan gaafa faashaadhaan hidhanii du'uu ka'e. Ittamaateen iyyee lubbuun game achumaan hakimii warra dedeemee halkan sana nu gaafatuuni maalii mucaan jalaa du'eera maaloo baay'ee bu'aa jira wanti isin qayyartaniif hin jiru qorichiin jedheen achumaan dhufanii nuyi amma qimii keenya gooneerraa fi qo'imee koreedhaan mari'annaadhanii mari'atanii gara rifeeraal hospitaaliitti dabarsinaadha. Ishiin jedheen ammuma kana dhufanii wayyaan narra hin jiru. Wayyaan irraa baafatanii. Wayyaa gaafa jettu uffata uffattee baate. Surree koos natti baasanii natti baafatanii gatan. Isaantu jechuudha. Shurraabii tokkoo fi paantii tokko ittiin natti jira. Shaanxaa koos hin fudhatan. Wayyaa ijoollee kana fayyaa isaa fudhatanii mucaan immoo tiishartii tokkoof jaakeettii tokko keessaa jaakeetticha yeroo sanatti baadhee ittiin jiraatu jaakeetticha immoo fuudhanii abiddatti qabsiisan. Uffata daa'imaa moo? Mucaa isa rukutamee kana jaakeettii isaa achumatti guban abiddaan makiinaa isaa biratti. Isa booddee achii fuudhanii mucaa referaal hospitaaliitti gara hospitaala Naqamteetti gaafa fidanii Naqamteedhaa tajaajiluu hin dandeenye hiddi citeeraa lafeen itti dhumeeraa wanti hundumtuu tajaajiluu hin dandeenye gara Xiquur Ambassaatti dabarsaa. Dhiifama haasaa kee addaan kutuu hin ta'iniiti yeroo hospitaalatti daa'ima kee kana erganii ati rukutamtee jirta rasaasaanii. Rasaasaan eegga rukutamte siif yaaliin taasisamee jira moo achuma kaampii waraanaa keessa turte? Kaampii waraanaa keessatti anan na dhiisanii maaliif mucaa kooti hojii maaliif gargar na baaftu mucaan koo son du'aan jedheen achuma yoo waan feete ati godinarraa ganaa dhufanii si ilaalu waan ta'eef ati deemuu hin dandeessu mucaan kee adeemu namatti laattottu qopheeffadhu naan jedha maaliin itti laattadhaa silkii of fuutanii harkaa caccabsitanii fira'oo Naqamteedhaa hin qabu eeyootti laattadhaan jedheen gahaan jedhu yoo mucaan koo naaf fayyu jette nama himadhu naan jedhan achumaan silkii yoo qaaliidhaan hin beeku attaman godhaan jedheen mee adeema silkii tokko barbaadadhu akkuma tasaa silkii mucaa tokko addana naqa nan itti hime duwwaa 9 17 17 50 jedhee mani zim jedhee magaan akka jedhuuni mucichi hin kaase gaafa kaasu mucaa see boleettii kooti see Naqamteedha mana barumsaa barattutti dawwale gaafa inni dawwalu aqeetii mucaan Tasfaayinis rukutamee jira. Kakuunis rukutamee jiraati. Dhaqeetti referaal hospitaalii biratti eegee referaal hospitaalii bira sa'a 8 naqanii gaazaan eeganii hin dhufan. Ambulaansii gaa dhufanii naabsisee fuudhanii gara hospitaala Naqamteetti dabarsan. Gaafa geessaniidhanii hospitaalli nuyi hin dandeenyu ammaaf garuu sin tajaajilanii amma haqimi isaanii tajaajilanii ganama fudhadhaa darbaa jennaan ambulaansiin daganaa birriidhaanii qaxaranii gatii nadaajii kaffaltu jedhanii fuudhanii gara Addis Ababaatti. Yeroo daa'ima kana fidanii maatiitti kennan kan obboleettii keetti kennani maaltu ta'e mucaan kun konkolaataatu ittiin kufe moo maaltu ta'e jedhaniitu kan isaan itti kennan. Taatu cuubeedhaan wawwaraane. Mucaadhuma rasaasaa rukutamee jiru kana. Shiftaatu cuubeedhaan waraanee jedhanii sobanii akka jedhanii itti kennan. Godinni ati irraatii kaate kuni kan isaan dhufee si ilaala jedhan Gidaamiidha. Godinni kun egaa isa booddee anaan maal godhanii na dhabamsiisan. Akkan hin jirree waan na godhanii fi namoonni firrii isheenis maatiinis dhaqanii komaandii poostiitti iyyatan. Gaafa komaandii poostii waradaatti gaafa iyyatanii komaandii poostiin namni kuni nama nagaadha. Nama daldalee jiraatudha. Nama siyaasa kamirraa bilisa waan ta'eef namni kun qaamii qabdanii jirtan kuni akka yoo isin gadhiistan kan hin mormine ta'uu keenya isin beeksifnaa jedhanii xalaa kana barreessanii gara raayyaa ittisa biyyaa abbaa seenaatti ergan jechuudha. Isa booda raayyaan ittisa biyyaa dhidheessaa kuni kana ilaaleetu mana hidhaa keessaa san rukutamee jiru kana nagadhiise. Maali kun xalayaa achirraatii sii kenname? Xalayaan kun kan aanaa Gidaamii akka nama nagaa ta'e akka hojii dhuunfaa kootii akkan hojjedhu barreessanii ergan jechuudha. Tole egaa naannoo Gidaamii irraatii kun siif dhufee jira waraqaan komaandi poostiin nama nagaadhaa daldalee jiraata kan jedhu jechuudha. Haala kana keessatti yeroo mana yaalaatti daa'ima kee geessanii ambulaansii qabu kan raayyaan ittisa biyyaatti fayyadamu maaliin kan isaan geessan? Kan dhidheessaa suni ambulaansii mataa isaatii qaba. Amma Naqamtee duwwaatti ittiin na fideetu isa booddee hospitaalatti kennee madhiisee sokkenni. Isa booddee ijoolleen namoonni keenya namoonni Naqamtee jiran ijoolleen birrii walitti buusanii matu booddee nuuf kaffalu jedhanii birrii walitti buusanii birrii 7,000 ambulaansii kana kaffalanii gara Naqamtee gara Xiquur Ambassaatti fidan jechuudha. Rukuttaan kun gaafa ta'e fageenyarraa miti jettee jirta. Naannoo nu bukkee dhaabatee nu rukute karaa bukkee dhaabatee. Haa ta'uti nageenyi Gidaamii yookiis bulchaan magaalaa Gidaamii suni ati nama nagaa taatee eegga daldala biyya sanaa taateeti atuu nama uummatas ta'e mootummaas tajaajilaa jiru jechuudha karaa biraa. Sanii fi yakka raayyaan ittisa biyyaa raawwate kanaatiif waan gaafatan qabu? Waan gaafatan tokko hin qabu hin qaban. Sirraas waan qulqulleeffatan hin qaban. Hamma ammaatti namni karaa mootummaatiin namni na gaafate tokko hin jiru. Isinoo yaalii gootan qabdu? Nuyi amma ammaatti reefuu hospitaalaa baanee reefuu of ijaaraa jirra waan ta'eef mucaa kana guyyaa 2 guyyaa 3 hospitaalli nu waama. Eessatti kan itti yaalchisaanii turte? Tuqur Ambassaa. Ogeessonni fayyaa mucaan kun haala inni itti ka'ee adeemu jira jedhanii waan siif himan qabu, haala qarshii wal qabatee ofii keetiin kan itti baastee yaalchisaa turte jechuudha. Gara biyya biraatti erguun hin danda'ama ture. Hamma ammaatti tajaajila mataa keenyaatiin qarshii mataa keenyaatiin baasaa jirra. Qarshii mataa keenyaatiin gargaaraa jirra. Karaa mootummaas karaa waayis dhaaba biraa dantinii biraas namni nu gargaara hin jiru. Amma ammaatti wanti nu godhames hin jiru. Mucaan immoo amma ammaatti baannee hojii rakkannaa. Miilli sila artifishaaliin biyya alaatiin dhufaa iddoo garaagaraatiin hojjetamaaf nuun jedhu amma ammaatti wanti nu inti jedhin. Gatiin isaa guddaadha moo maaliif hin goone? Reefuma fayyaa jirasii Phaawulosiin gaafa dhannee gaafannu intiniin al tokko miilli isaa al tokko kan ji'a 3 yookaan kan ji'a 6 guddi amma ammaa qayyarama waan ta'eef birrii 14,300 nuun jedhan. Kan ittiin jijjiiramu. Al tokkitti kan itti ka'amu. Al tokkotti kaa'amee 14,300 ji'a 3 ji'a 6 geeddaramaa deema. Amma waggaa 18tti kaffaltii kanaan kaffalaa deemtu. Sitan deebi'a. Tole egaa ana as biratti illee kan argamtu harmee kakuuti. Harmeen kakuu yeroo mucaan kee rukutamu yookiis abbaan manaa kee illee birumatti kan rukutame eenyu kan sitti hime wanta kana? Galatooma. Jalqabaa kan isaanii ka'anii deemanii aanaa Gidaamii ganda burii jedhamu keessa nageenyaan deeman. Hojii kan inni deemee fi ijoollee kana lamman isaanii qabateeti. Nama nagaadhaa daandii irra deemutti jira. Sanbata guddaa gana mana biraa ka'an gaafa guyyaa 2 jechuudha. Gaafa guyyaa 2 ji'a 10ffaa. Gaafa guyyaa 2 mana biraa ka'anii kan inni manaa ka'ee ijoollee kana mana barumsaatti geessuudhaaf. Ijoollee kana mana barumsaatti geessuudhaafitu manaa ka'ee deeme. Makiinaa kukkutaadhaan deeme. Makiinaa kukkutaadhaan deeme. Eeyyee barumsaa jalqabaa fi reefuudhuma galchuudhaaf barumsa gaarii barsiisna ijoollee kana jenneetu karoora baasne. Gaafa karoora baasnu ijoollee kana adaadaan ijoollee kana laqamtee irraa baratu. Isaan bukkee keenya barsiisna jennee manni barnootaa sun immoo ganna ji'a 2 barsiisa. Yeroon sun yeroo ijoolleen kun itti galmaa'an ture. Ji'a 2 eegii barsiisee fulbaanatti fufee fudhata. Kanaafiidha kan inni deemaa jiru. Utuu deemaa jiru Najjoo ga'e. Gaafa Najjoo ga'u illee anillee silkii dawwalee fi nagaadha jedheen gaafadhe nagaadha. Amma Najjoodhaa kaanee makiinaa laqamtee arganne naan jedhanii. Utuu deemaa jiranii naanna'aa sa'aatii 11:40 irratti nan bilbileef. Amma nagaadha naan jedhanii yeroo sanaa ka'ee 11:40 irraa ka'ee silkiin na dide. Silkiin na dide achii oliin adaadaa ijoollee kanaatti bilbile. Kaaneerra naan jedhanii gimbii dabarreerra naan jedhanii amma ammaatti garuu silkiin na dide itti seen. Utuun cannaqamuu utuun silkii dawwaluu silkiin na dide kan isaa hojjechuu dide utuun cannaqamuun sa'aatii 3:40 ga'e halkan keessa. 3:40 gaafan ga'u naannoo keenya iddoo keenya niitoorkiin hin bade. Gaafa niitoorkiin badu hin bari'e lafti. Gaafa lafi bari'u sa'aatii 1 keessan silkii bilbile amma silkiin kan isaan addi. Kan adaadaa ijoollee kanaa gaafan bilbilu nagaadhaa naan jette na dhoksite wanti ta'e ta'eera. Daqiiqaa sa'aatii 11:40 irratti ta'edha kan isaan rukutaman. Abbaa seenaa keessatti immoo rukutaman. Iseen isa hunduma isaan dhoksite nagaadhaa naan jette. Takka turanii haalichi ana na dhoksanii bilbilameera fira firatti. Sa'aatii 2:30 irratti dhaga'e. Dafinoo yookiin wiixata. Gaafan sa'aatii 2:30 irratti dhaga'u konkolaataatti ittiin galagalee naan jedhan. Lubbuudhaan jiru ennaan lubbuudhaan jiru naan jedhan. Ishi mucaa kanatti naa kennaa nan dubbisaa ennaan mucaan hospitaala laqamtee rifeeraalii galeera achiin hattaasa'ee nama dhukkubuun fakkaatu Waaqayyo baay'ee gargaare. Amanuu dadhabeen ijoollee namaa na dubbisiisaniin se'ee battala sanatti gidduuma kanaanii bakka akkan ta'e wallaalee firoota waammadheen makiinaa kontoraata birrii 8,000 fudhadheen achi aanaa keenyarraa amma laqamteetti dhufee laqamtee gaafa ga'uuf jennu gimbiirra geenyu nu dabarsuu didan kellaadha. Gaafa nu dabarsuu didanii gimbiirra bullee. Gimbiidhumarra bulleen sa'aatii 12:30 keessan seenaa isaanii nan dhadhaga'e mucaan itti ammaannaan Xiqur Ambassaatti dabarsine. Amma gaa akka raayyaan ittisa biyyaa rukute nan dhaga'e. Eeyyee nan dhaga'e. Inni hidhamee jira. Rukutameera hidhamee jira. Hidhamee jiraa fi du'aan isaayyuu hin baramne. Siifanii fi Tasfaayeen jiru ta'e hin du'an ta'e hin beennu garuu raayyaa ittisa biyyaa biratti jiru. Jiraachuu immoo jiru jedhameera. Tolee isa booddee mucaan immoo Xiqur Ambassaa itti hammaannaan darbeeraa jedhame. Hin qaqqabne mucaa koo. Naqamteetti hin qaqqaba jedhee isa yaade hin qaqqabne. Facaasaa ganama yookiin kiftata ganama gaafanii ka'u ammaaf ammatti naan jedhan dookteeroti Xiqur Ambassaarraa ijoollee itti himanii ammaaf ammatti dafii nu qaqqabii mucaan miidhamuufi. Isan argine egaa mucaan miidhamuufi. Amma baqa ujummoon dhiigaa aartariin citeera. Miilli irraa citeera miilli garri gadi irra hin jiru. Meeshaa guddaadhaan dhaame mucaan yaaluu hin dandeenyu. Obbo Wasiila mucaa kanaatii wajjin dabarree dhufne makiinaa kukkutaadhaan dhufne. Hamma Naqamteetti 8,000 fudhannee dhufne. Achii kaanee sababa maallaqa hin qabnee fi makiinaa ama kukkuttiidhaan dhufne sa'aatii 11:30 irratti Xiqur Ambassaa ga'e. Gaafa Xiqur Ambassaa dhufee ga'u mucaan onneen isaa dadhabeera rukuttaa dadhabeera ija duwwaatu na ilaa ija isaa duwwaatu ilaala. Dooktereetii yaa'anii dhufanii lubbuu mucaa keetii sii oolchinaa naan jedhan. Lubbuu mucaa keetii oolchattaa naan akkamitti mucaan irraa miilla kuttu mucaa irraa miilla nu miti kan kutee mucaa irraa miilla nu miti kan kutee irra hin jiru miilli mucaa keetii irra hin jiru amma lubbuu mucaa keetii oolchinaa. Ani immoo mucaa kana baay'een jaalladha. Mucaan kun mucaan waggaa 10tti argadheedha. Ijoollee lama iyyuu yoon qabaadhe mucaa kana waggaa 10tti argadhe dhabeen argadhe. Mucaa kana jechuun nuyiif maatii keenyaaf agartuu ija keenyaa jechuudha. Baay'een gaddee baay'ee natti dhaga'ame egaa murtii tokkoon murteesse lubbuun naafa jiraatu lubbuun naa jiraachuunsaa naga'a lubbuun naafa jiraatu. Miilli daa'ima kanaa yoo irraa miidhame iyyuu lafa sila Waaqayyoo mucaa kana ittiin ga'uuf karoorse sababii miilla kanaatii fi daa'imni kun hin hankaaku bor daa'imni kun nama guddaa ta'a. Nama guddaa ta'a sammuu koo amansiise lubbuun isaa naafa jiraatu jedheeni gocha hamma kana irratti ta'e Waaqayyo immoo hambaa godhe harka irratti hambaa naa hambise jedheen sammuu koo amansiise. Haala kana hundumaa keessatti inni guyyaa 3 achitti hidhame. Egii guyyaa 3 hidhame booddee wasiillisa obboleessa abbaa isaatii dhaqanii aanaa keenyarraa xalayaa ammaa kana kumaandii poostiin barreessanii fidan. Egii fidanii jedhanii itti agarsiisaniitu kan inni mooraa sana keessaa gad lakkifame. Egii mooraa sana keessaa gad lakkifame immoo naannoo rifeeraalii Laqamteetti geessan. Rifeeraalii Laqamteetti isa yaaluufis gaafa geessani inni rasaasii 2 yookiin xiyyitiin 2 miilla isaa keessa idda 2 kutee ba'eera. Deebi'ee rukutameera. Madaa'ee mataan isaa rukutameera, reebameera. Gocha dhala namaa irratti hin taanetu irratti godhame isarrattis. Gocha eenyu irratti dhala namaa irratti hin taanetu irratti godhame. Gochi irratti godhame kun immoo sababi isaa sababiima Oromoo ta'eef irratti godhame malee yakka tokko godhee miti. Yakka tokko godhee miti. Aanaan beeku, godinni beeku, gandi beeku, nama nagaadha, nama hojjetatee buluudha, hawaasa keessatti nama jaallatamaadha. Nama haasaan isaa fudhatama qabu. Nama guyyaa tokkollee qaama mootummaatiin yookiin naannoodhaan yakka tokko godhee nama mana seeraatti mana dabaatti dhiyaatee hin beeknedha namni kun. Abbaan warraa koo kun jechuudha. Sababii nuyi Oromoo taaneef dhala keenyarraa miilli cite, sababii nuyi Oromoo taaneef qe'ee keenyarraa buqqaane, sababii nuyi Oromoo taaneef har'allee gaaffiin tokko miidhama amma kana nurra ta'e irratti eenyu qaami kamillee gaaffii kam tokko nu gaafate hin jiru qaama mootummaa irratti. Nuun ibsu. Oromummaadha. Sababii Oromoo taaneef. Shaneedha jedha nama abbaa manaa kootiin. Shanee ma waan jedhamu jecha kana hin beeknu. Shanee kana hin beeknu. Isaanumarraa dhageenya hin beeknu nuyi. Hin beeknu. Tole mee harmee Siifan egaa nullee asuma jirra uummanni cufa Oromiyaa irraati nu daawwatullee kanuma dhimma kana baruudhaa fi gurra isaanii as qabanii jiran jechuudha. Mee naannoo lixa Oromiyaa kanarratti ajjeechaanii hidhaanii akkuma itti fufetti jira. Hamma qaamni hidhatee uummata kana dararee uummata kana ajjeesaa jiru jira. Qaama amma daa'ima kanarra kan geessise raayyaa ittisa biyyaati qaama mootummaati. Mee qaamni hidhatee sochii godhee uummata kana dararee akkanuma daa'ima akkasii rukutee ajjeesu jira. Nuyi qaama hidhatee socho'u raayyaa ittisa biyyaatii alai hin argine. Uummati hin hidhama, hin dararamas. Kan dararu maqaadhuma an amma siin jedheeni shanee qallabdee. Shaneedhaaf kana goote, shanee karaa dabarsite, akkas goote, sana goote jechuudhaani waanuma qabatamaa hin taaneen uummati dararamaa jira. Nuyi nama nagaadha. Hojjennee bulla, aanaan nu beeka, gandi nu beeka. Hojii hojjennee bulluufillee dirqama mootummaarraa waan nurraa eegamu gibira jechuudha. Hin kaffalla nuyi. Amma kanatti miidhaan kan nurra ga'e wanta tokko otoo nu hin qabaatinidha. Diimokiraasii wanti jedhu tokko wanta hojiirra oolan jiru. Wallaggi lixaa kumaandi poostiidhaan bulaa jiru. Saa'itiin 11 taanaan eenyumee bakkee keessatti hin argamu. 11, 12 dabarta taanaan bakkee keessatti argamnaan hin reebamta. Sireebuu birriin sirka jira taanaan birriillee sirkaa fuudhuu fi qarshiillee eeyyee qonnaan bulaadha achi keessa baay'inaan kan jiru horiin bannaan namni akka horii isaa galchatu hin qabu. Eeyyee qonnaan qotataa hin jiru, qotamaa hin jiru. Lafa qonna isaatii uummata akka itti dhaqu hin qabu. Sababa dhaquu raayyaan ittisa biyyaa kun garmalee achi buufateef malee uummanni qotatee nyaachuu. Eeyyee qotatee nyaachuu misooma hojjetachuu hin danda'a. Duris qonnaan bulaadha qotee nyaatee bula uummati keenya. Har'a garuu sababii waan nyaatu qonna gaafa dhaqu laaqana fudhatee deema. Laaqana kana gaafa fudhatee bahu abaa'oo shaniif geessitaa jedhamaan. Lafa buna isaatii akka itti dhaqu hin qabu. Lafa qonna isaatii akka itti dhaqu hin qabu. Isa kanallee Wallaggi lixaa baay'ee miidhamaa jiru. Yeroo baay'ee haadhaa fi daa'ima dubaraatu wal biratti gudeedamaa, dubartoonni illee gudeedamaa jiru jedha. Kun dhuguma waanuma ta'ee achitti mul'achaa jirudha. Haqaa kun. Gochi kun jira. Ijoolleen durbaa nagaan ba'anii nagaan galuu hin danda'an. Mirga guutuu hin qaban. Gochi kun immoo gocha baay'ee Oromoon aadaa qaba, safuu qaba. Akkasitti haasa'uun isaallee namatti hin tolu. Garuu waan suukanneessaadha wanti amma ta'aa jiru achirratti. Isa kanaaf mootummaan illee mootummaan amma biyya bulchaa jiru kanallee jirullee kana utuu irratti hojjetanii Wallagga lixaaf utuu ilaalchi godhame utuu ilaalame baay'ee bareedaadha. Gochi nurratti ta'e kun nu duwwaa irratti ta'aa hin jiru. Warra kaan mana keessaa gadi fuudhanii ajjeesaa jiru. Warra kaanii qabeenyaa isaanii saamaa jiru. Silaa yeroo Oromoon amma biyya bulchaa jiru kanatti mirga guutuu kan argatu, kan nagaan bahee nagaan galu, kan barattootillee nagaan baratanii nagaan mana isaaniitti galanii amma kun hundumtuu hin jiru. Miidhaa, dararama, isa duraa caale. Eeyyee wanti ta'aa jiru keessumaa waggaa tokko asitti wanti ta'aa jiru waan gurra namaa suukanneessuudha. Baroota fincila diddaa garbummaa qeerroon ba'ee du'aa ture sanayyuu hin caala. Eeyyee hin caala. Maaliif hin caala siin jedhee dubartoonni yeroo tokko dubartoonni keenya bishaan deemanii waraabbachuu yeroo isaan itti dhiisanidha. Qoraan deemanii cabsachuu yeroo isaan itti dhiisanidha. Aanaama keenya keessaa abbaa manaatu bishaan naqee waraaba. Abbaa manaa qoraan fida. Hin sodaatu. Maaliif mirgi dhiibbittiitti irratti godhama waan ta'eef hin sodaatu. Mirgi dhala namaa dhiibamaa jira. Kunoo daa'imman isin argitan kunillee daa'ima waggaa 5 ji'a 7tti miilli irraa citeedha. Baay'ee waan nama gaddisiisudha. Ani akkasitti taa'ee haasa'uu koo baay'ee waaqatu na gargaari. Mucaan kun bori gochi kun utuu hin jiru ta'ee mucaa kanarra miidhaan ga'u hin jiru. Qaamii akkasittiin nama miidhu kun utuu hin jiru ta'ee. Isa kanaaf ani wanti hin jedhu dhaamsin dhaamu isa jalqabaa mootummaa amma biyya bulchaa jiruuf Dr. Abiy Ahimadiif dhaamsi ani dhaamu adaraa lammummaa adaraa Oromummaa gocha daa'ima irratti ta'aa jiru, gocha qeerroo irratti ta'aa jiru, qarree irratti ta'aa jiru, gocha qonnaan bulaa irratti ta'aa jiru, gocha daldalaa irratti ta'aa jiru, ajjeechaa ta'uutti jiru argaa jiru jechuudha. Wanti tokko wanti dhokataan hin jiru. Soba immoo kan jenne kun ija keessaniin kan isin argaa jirtanidha. Utuu hin haasofsiisu ta'ee nu caalaatti qaami miidhame baay'een isaanii jira. Nuyi carraa arganneetu yaada keenya ibsachuutti irra. Isa kanaaf dirmannaa hamma akka dhala namummaatti amma raayyaan ittisa biyyaa mooraa mana barumsaa keessa galee jira. Mooraa hospitaalaa keessa galee jira. Mirgi uummataa hundumtuu dhiibamaadha. Isa kanaafan kanan jedhu muummicha ministeeraa amma yeroo ammaa biyya Itoophiyaa bulchaa jiruun kanan jedhu. Pirezidaantii naannoo Oromiyaatiin illee kanan jedhu. Raayyaa ittisa biyyaa obbo Lammaadhaan illee an dhaamsi an dhaamu. Utuu yeroon fudhatin yoo itti dhaga'ameera ta'e, utuu yeroon fudhatin kumaandi poostiin utuu kaafamanii mooraatti deebi'anii uummati Oromoo nagaa ta'a. Daa'imnillee nagaan ba'ee nagaan gala. Qeerroon nagaan ba'anii nagaan galu. Qarreen nagaan ba'ee nagaan gala. Qonnaan bulaan nagaan ba'ee nagaan galee hojii isaa hojjetata. Daldalaan nagaan ba'ee daldala isaa daldalateetu misoomallee itti fufa. Nageenyi isaa eegamee fi misooma itti fufa. Misoomni immoo gaafa itti fufamu mootummaadhuma kanaa fi hawaasuma kanaa fi waan guddaadha. An kanan jedhu. Kanan dhaamu dhaamsa kana. Danuun akka jiru kan isheen harmeen siifan illee nuuf himtee jirtu jechuudha. Kanatti aansuudhaan mee egaa sittin deebi'a obbo Tasfaayee, mee baasii ammati baaste kun tilmaamaanii mucaa kana yaalchisuudhaaf tilmaamaan hagam ta'a? Kanumaan wal qabatee immoo gaaffii itti aantee naa deebistu akkan barbaadu, maaliin ati kan dhufte gara Naqqamtee irraati raayyaa ittisa biyyaa kanatti tajaajila sii kenne deebisee immoo ofuma keetiin kan iti gara Finfinnee dhufte? Kan inni dhidheessa ittiin galee abbaa seenarraa fudhanii dhidheessa nagashanii ooraalii yeroo ta'u, maali makiinaan ooraaliin hoo jira, karaa guddaatti na baasaatii, naannoo makiinaan dabartutti na baasaatii, karaa na cibsa, warri makiinaa yoon karadhe na fuudhu, rukutameen jira, ciiseen miila kootti agarsiisa, abbaa feetu na fuudha, namni na biran darbu, namni garaa naa laafaan jedheen. Achumaan wanti ittiin si geessu nu hin qabnu, yoo fira qabaatte fira keetti dawwaladhu. Silkii si yamameera, reefuu silkiin si yamamee naan jedhan guyyaa sadaffaa irratti. Isa booddee waan hin godhu wallaaleen mucaa isa buleettii kootii ishee kanatti gaafanii itti naa dawwalaa gaa jedheen. Achumaan gaafa isaa itti naa dawwalanii firumti kan jiru jira, kanumti biyya keenya achitti galee birrii 2500n makiinaa birrii kan isaa kaffalee booddeen harkaa fudhadhee birrii 2500n abbaa dhidheessaa kaasee hamma Naqamteetti fidee hospitaala Nagashii jechuudha, makiinaa nama dhuunfaatiin kontiraata fuudhee malee makiinaa ooraaliin yookaan kan mootummaa deeggarsa naa godhes hin qabu. Utuu dhufanii achi nan fuune isaan achumatti nagatan jechuudha. Kana booddee bayi siin jedhameera, yoo baate bayi, yoo fira qabaatte itti dawwaladhu naan jedhan. Ishii gaa jedhanii gaafa itti naa dawwalamee makiinaan dhufu akkamittiin hin deemaa, mattaaqiyaa sun harkaa fuutanii cirtanii, karaanoo karaa kumaandi poostiiti, wanti ittiin deeman hin jiru, mattaaqiyaanoo hin ciramee, wanta tokko hin qabu, shanyii tokko hin qabu, nama na rukute kana soo wanti naa tsaafame soo hin jiru, tajaajilli tokko soo naan godhamne gaan jedhuuni hakiimotii mari'atanii koreedhaan dhaqanii bulchiisa sanaan gaafa mari'atanii lolaaf lola gidduutti rukutame jennee sii barreessinaa hin fudhattaa naan jedhan. Lolaaf lola gidduutti sii jennee sii barreessinaa hin fudhattaa jennaani waaman ittiin karaa ittiin deemu naa barreessaa, rakkoo hin qabu. Yoo lolaaf lola gidduu jechuu baattanis mootummaa kan na rukute raayyaa ittisa biyyaa akka ta'e soo isinis beektona beenna, dubbiin kun cimaadha. Kanaaf nuyi wanti ni jennu nu gaafachiisa waan ta'eef lolaaf lola gidduutti rukutamte jennaati sii barreessinaan, ishii haa ta'u waraqaa ta'ee naa barreessaatii nan deemaan jedhe. Waraqaa bixxaashuma isee tarree akka ija shanii kana barreessanii fuudhanii natti kennan. Isa booddee makiinaan dhuftee na fuudhee hospitaala Naqamtee hin gale jechuudha. Hospitaala Naqamtee gaafa hin galu Naqamtee horee hospitaala Naqamtee dhufanii na tajaajilanii hin danda'amu, kun asitti hiddii citeeraa, lafeen cabeera waan ta'eef gara Xiqur Ambassaatti akka darbuuf referaalii naa tsaafan. Gaafa isaan naa tsaafanii dhufee makiinaa nama dhuunfaatiin birrii kaffalee namoonni na fuudhanii Xiqur Ambassaa na gashan jechuudha mucaa bira. Xiqur Ambassaatti jeessoon natti kaa'amee torban 6 guutuu jeessoodhaan kiraanchii lamaa hin deemaa ture jechuudha. Kiraanchii lamaanii garasiif garanaatiin fi jeessoodhaan hin deemaa ture. Ergasii booddeen tajaajiluma argadhee nama dhuunfaan na tajaajilee mana isaa na ciibsee deddeebi'ee deddeebi'ee na tajaajilee na tajaajilee na tajaajilee fooyya'ina kana agarsiise jechuudha. Xinnoo miila kootiin deemee kiraanchiin hirkaa bu'ee jechuudha. Daa'imni kee amma yeroo mana fincaanii deemu maal ofuma keetiin baattee geessita moo haala akkamiirra jira? Kunoo akkuma isin amma argitanii taraa taraa yoo ana bira jira ta'e anatu baatee mana fincaaniitti geessa. Yoo ishee jira ta'e ishee baatee mana fincaaniitti geessina. Ofii keenyaan teessifna. Mucaa kaleessa bahee lafa barbaade dhaqu umurii kanatti taphatee hin quubne, deemee hin quubne karaatti hambisanii jechuudha. Har'a ofii keenya tajaajila gochaafii jirra jechuudha. Akkuma isin amma agartanidha. Baasiin immoo nuyi baafne walumaa gala kan Naqamteedha Gidaamiidha ittiin dhufte birrii 8000, achii kaatee immoo Gimbii namoota baay'ee. Amma gaafa ilaaltu walitti meeqa? Walumaa gala naannoo birrii 121,000ti. Mana dhuunfaattiin tajaajilame gara caalu. Xiqur Ambassaa yartuu na ciibsanii achi bahiitii mana dhuunfaa dhaqinaan jenna, mana dhuunfaattiin tajaajilame kan saas ta'ee birrii 121,000 baase. Tolee, mee egaa ati kan jiraachaa turte akkuma iyyuu waraqaa irratti simamee akkuma atis dubbatte daldalaadha, suuqii daldalaaf ta'uudha kan itti qabdu. Mee manni jireenyaa keetii fi manni hojii kee kun hojii itti fufee hojjetaa jira? Isee kan inni qabnu anumaaf iseedha kan hojjechaa ture. Iseenis nu tajaajiluudhaaf addana waan dhufteef naannoon keenyas jeeqamee waan jiru mannooriyaa keenya namootatu nuu cufee, barriin keenya cufamee, mannooriyaa keenyattis cufamee jira. Suuqiin keenya immoo mi'a keessatti kan inni akkumattiin qanii gabaa ijoollee tokko tokko nuu banaa, kana haala cufaamatti ta'a jechuudha. Qabeenyi keenya gaddeebi'e malee wanti itti dabalaa jirru hin jirru. Ergasiis mana kiraayii kunoo mana kiraayii furannee biyya keenya baqannee buqqaanee mana biyya ormaa keessa jirra. Nyaati keenya, manni kiraayii nurratti, wanti hundumtuu nurratti, galii biraa hin qabnu. Kan inni ittiin jiraannu anatu socho'ee fida, isheen hin gurgurti, walii wajjin akka ittiin jiraachaa ture. Amma garuu isheen nu tajaajilti, ani dhukkubsataadha, miilli na cabee jira, danda'ee hin deemu, waanuma xixinnoo asuma cortee amma ittiin jiraachaa jirra, haala wanta ittiin jiraachaa jiru hin qabnu. Qabeenyi keenya achitti deebi'uudhaaf immoo naannoon keenya baay'ee jeeqamee diigamee jira waan ta'eef achitti deebi'uudhaaf baay'ee nu rakkisa. Sodaas qabna, maaliif isuma amma miidiyaadhaan haasofne kana yoo bor immoo kan nurratti haasoftanii akkamittiin haasoftanii jedhanii nu miidhuu danda'u waan ta'eef gara biyya sanaatti deebi'uun baay'ee nu sodaachisa. Deebi'ees immoo warrumti hoogganaanii raayyaa ittisa biyyaa kuni warri bushaa jiran kuni warra afaan biraa haasa'uudha waan ta'eef du'uu keenyatti ajjechaa kanatti gara jabinaan nurratti raawwatan. Maaliif utuu xinnoo ishee Oromootu hoogganaadha yoo utuu ta'edha ta'e xinnoo garaa nuu laafa. Maaliif kan haasa'u inni kololeerri suni Tigireedha, afaan Tigireenyaa haasa'a, afaan Amaarinyaan haasa'a, inni Oraalee oofu sun afaan Amaarinyaa haasa'a, kan keessa haasa'u nama lama duwwaadha Orominyaa. Kan haala namni sadii afaan Amaariffaa Tigireenyaa haasa'u. Kan hoogganaan immoo isaan. Kan nu miidhe isaan jechuudha. Hospitaalattis immoo kan cakkanee akka mucaa koo biraa hafu kan na godhe warruma hoogganaa Oromoon taanedha. Kan nuti miidhaa fidu jechuudha. Kanarratti mootummaan illee ilaalee hooggantoota kana utuu gamaggamee gaariidhaan jedhan. Gara jabinaan kan namarratti raawwatu lammii isaanii waan hin taanee fi gara jabinaan kan namarratti raawwatu warra lammii keenya hin taane kanaadha. Utuu xiinxalee ilaalee gaariidha jedhee yaada. Maqaan kee eenyudha? Kakuu? Kakuu. Mee Kakuu, egaa akkuma maal wanti kun maaltu si rukute? Wayyaanee. Isaantu si rukute? Maal osoo gara kam deemtanii? Gara Laqamtee kana. Gara achi deemaa turtanii? Nan rukutinaan jenneeni? Jedhee. Osoma boossoo osoo iyyituudha kan si rukutan? Ee. Maaltu sitti dhaga'ame gaafa isaan akkas godhan? Abbaa kee gaafa si biratti rukutanii hin rukutinaa jetteetta? Isaan hin didanii? Iyyaa turte? Maal jettee? Abbaa koo na ajjeesinaa akkas jettee? Oomaa siin hin jenne isaan? Rukuchaama turanii? Inuma rukutan, xiyyitii baay'eedha. Inuma rukutan, xiyyitii baay'ee. Inuma dhahanii achumaantu shufeerii fi raddaatiin wal bukkee masaanii jiru. Tokko akka keenya tokko birrii kaffalee makee taasise, inni simbee nuyiif baabbaa makoo siifoo argatanii achumaan ta'anii achumaan shanee minii fideedhan, shanee minii ati fidooneegii jedhanii. Jaratu akkas jedhaa? Ee. Yeroo miilli kee rukutamu kanatti nan dhayinaa, miilli koo akkas ta'eera jettee taani? Ee. Nan dhayinaa, abbee koo na ajjeesinaa. Gara fuulduraatti gaafa barumsa kee xumurte jettu? Narsiingiin ta'a. Dooktarii jechuu keedha? Narsiingii. Tolee, mee dursa maqaa kee naaf himi. Haakee Fiqaadoon jedhama. Kakuudhaa fi daa'ima kakuuf maalitti oolte? Adaadaa. Yeroo inni rukutame sana si'ii jedhan kan jalqaba fuudhe. Eeyyee, sirriidha. Eeyyuu fideesti kenna. Waraannis duukaa jiru abbaan ambulaansiitu immoo natti fide. Maal jedhan yeroo fidaniisti kennanii makiinaa tokko feemoo rakkoo waan biraatu jira moo maal siin jedhan? Hattoota turoo reebee isaan booddee lubbuu obboloota keetiin nu baasee naan jedhan. Hattoota reebeedhani. Isaan booddee ani reebichadhaan se'een. Kazaa gaafa nuyi mana qorichaatti geessee jedhu abbaa isaanii hattootuma naan jedhanii makiinaarraa inuma sokkaniin. Kazaa gaafa isaan sokkanii jedhanii ani gaafan takka turee jedhu abbaan ambulaansii deebi'ee dhufee waraana turkute waan ta'eef yaalchisi sirriitti naan jedheen. Isaan booddee gaafa ilaalu miilli isaan jiru ture. Innaan gaafa ani iddoo gadi. Achumatti irraa cite miilli. Ayi hospitaala rifeeraalii gaafa barreessamuufi. Dhiigatu garmalee. Eeyyee nuyi kan iddaa sirrii hin qabnu waan ta'eef mucaan kun du'uu danda'a. Amma dafii deemsisinaa jennaan birri lilliqeeffadheen ofii kootiif fudhee ka'een. Isaan booddee asitti finnee yeroo sana isaatii ammanaa gidduutti du'uu waan danda'uuf amma dafaatii kuchisiisaa nuun jedhaniin. Isaan booddee maatiitti dawwallee maatiin dhufanii yeroo sanatti cite. Malee isaanii kan isaan jedhan hattuutu daandii irratti maaliin rukutanidha rasaasa immoo? Ayi hattuutu rukutee nuun naan jedhanii reeban natti fakkaata akka isaan jedhaniitti yaada kootiitti reebamee se'een fuudhe ani. Malee isaanii ani hin barreen ture. Innaan abbaan ambulaansii deebi'ee dhufee lakki hattuu miti waraanatu rukutee garuu yaalchisi sirriitti naan jedhe. Innaan fuudhee yaalchisee. Tole galatoomii guddaa si galateeffanna. Tole mee atillee as manuma kanattan si argadhee jira maatiidha moo achuma gidaamii irraa dhufteeti? Ani Tasfaayee Fiqaaduu wajjin maatiidha. Harmeensaa fi abbayee koofaan walii wajjin guddatanii ollaadha nuyi. Maatii ma jedhamna. Ta'ii irratti ta'e kana gaafa dhageesse maaltu dhaga'ame? Ani Finfinneen jira. Gaafan dhaga'e baay'een gaddee mucaa kana waggaa dheeraa booddee argatanii nuyi kiristiyaanaa kakkuudhaan argatan. Mucaa kana baay'ee jaallatu, nus baay'ee jaallanna. Kan isaanii duwwaa miti, kan biyyaati gurbaan. Kanaaf baay'ee gaddinee maal godhu egaa falan qabu. Godhan hin jiru jechuudha. Kanaaf mana qorichaattis dhaqee ilaaleera. Edda isaan dhufanis waan isaan barbaachisu tokko tokko yaada kennuufiidhaan akka isaan obsan gochuudhaan wanti kun kan ta'aa jiru Oromoon hamma bilisoomutti rakkoolee kan akka inni of keessaa qabu. Hamma Oromoon of danda'ee walabummaa isaa labsatee sabaaf sablammoota biyya kanaa wajjin nagaadhaan daangaa isaa kabachiifatee jiraatutti kun akka ta'u beekamaadhuma. Amma namoonni gariin Oromoon kun bilisoomeera sichittuu homaa hin barbaadu jedhe kan waan hundumaa xumuree galee jira. Kaan immoo kunoo akkasii Gujii naannoo Gujii kana yoo quba qabdatee akkanuma ajjechaa fi hidhaan dararaan guddaan irra gahaa jira. Lixa Oromiyaattis akkanuma. Ati akka keetti maal jettama? Bilisoomni irra inni jedhu kuni akkamitti akka isaan akkas jedhan inni Finfinnee garuu waa tokko nurraa ka'eera wanti akka golgaa wayii tokko qabsoofneef irraa kaafneerra waan akka golgaa wayii. Sunis humna wayyaaneen biyya Itoophiyaa kana keessa diriirsee darbee Sudaanii, Sumaalee, Keeniyaa ollaa jiru kana keessa diriirsee ittiin keenya galaana irratti Liibiyaatti barahaa keessatti dararaa ture ofirraa cabsineerra. Sun bilisummaa guutuu miti sun. Of bilisummaa guutuu miti. Bilisummaa guutuu jechuun akka uummata Tigraayidha. Waggaa 17 caakkaa turanii caakkaadhaa ba'anii gaafa biyya kana qabatan uummata isaanii miliyoonii 5 biyya kanarra raabsanii hojii hojjetan. Biyya kanarra raabsanii mirga guutuu qabaatanii socho'an waan isaan jedhantu ta'a. Bilisummaa jechuun ambaagannanummaadhaaf hanna bade malee bilisummaa jechuun akka kan isaanii sana ture. Waan barbaadan godhu, mirga qabu, hin daldalu, hin socho'u, namni isaan gaafatu hin jiru. Garuu kan isaanii maal badee adeemsa namoonni isaan hoogganan deemaniin hannatti jijjiirame. Dirree xiyyaaraatu hin qabaatin xiyyaara hatu. Wadabatu hin qabaatin markaba hatu. Gara sana dhaqe malee biyya keessatti immoo tarkaanfii fudhadhu duwwaa ta'e. Amma haasaa kee illee addaan kutuu natti hin ta'inii fi warreenumti akkana xiyyaara hatanuu warreen akka doonii hatanii waan fedhe godhanii akkas kunoo qabsaa'ota keenya kanneen akka kaffaaloo fa'aa kana miilla irraa kukkutaniyyuu haga ammaatti. Gara qaama seeraatti dhiyaatanii hin gaafatamne, hin himatamne. Garuu isa kanaatii fi jijjiirama jedhamee haasa'amaa jiru kana wal bira gaafa qabdu akka Oromoo tokkootti maal jetta? Jijjiiramichatu kan dhufe qabsoo uummanni Oromoodhaa waggaa dheeraa qabsaa'e booddee uummanni Amaaraadhaatti makame. Sana booda Oroo Amaaraa waan jedhutu mogga'e. Achirraan wayyaaneen humna dhabanii, gaafa humna dhabanii jedhan gad taa'amee Yaadigiin mari'atee jijjiirama finnaa. Qabsoo keenya fulla'ee silaa itti qabbaneeffannee itti boqonnee nuyi jiraachuu dandeenyutu nu jalaa xalafan. Eenyutu? Yaadigiin. Numti jijjiiramneerraa, waan isin jettan kun sirriidhaa, isinii wajjiniin taanaa, wajjiniin deemnaa nuun jedhan. Achumaan dadhabneerra waan ta'eef namoonni keenya baay'een haa ta'uu jedhanii itti walii galan. Maqaa jijjiiramaatiin gadi ba'an, isaanuma garuu malee nama biraa miti. Maatiima sana jechuudha, manuma sana, adeemsuma sana. Manichi hin diigamne. Hin diigamne, tarsiimoodhuma sana. Kanaafuu manni suni mana isaa irratti tarkaanfii hanga fudhatu qaba. Hanga tamma jette kana immoo naqu. Hin faallessa kaa. Fakkeenyaaf wayyaaneen gaafa biyya kana seene dargii guutumaan guututti dhabamsiise. Maaliif? Imaammata haaraa qabatee dhufe waan ta'eef. Inni kun garuu achuma keessaa jijjiiraman gatii ta'eef, isaanumatu iddoo wal geeddare gatii ta'eef, sodaa qabsoo Oromoo irraa qabaniifitu warri wayyaaneedha, warri TPLFidha, OPDO fuuldura baasan. Fuuldura baasan. Akka namni amanee fudhatee bilisoomneera namoonni tokko tokko ariifatanii jedhaniif immoo namoota manadhaa jiran baasaniiru. Kabajamaa Dooktar Lammaan hojii hojjeteera. Nama tokko duwwaadha garuu inni. Achiin booda Dooktar Abiyyi faan Umar Hussein faatti dabalamaniiru. Obbo Shimallis Abdiisaa faatti dabalamaniiru. Hojii hojjechuun isaan irra jiraate bara obbo Dooktar Lammaa Magarsaadhaa biiroo pirezidaantii Oromiyaa irra turani lafa Oromoodhaa harka nama dhuunfaa jiru deebisaniiru. Qeerroon Oromoo asirratti ijaarama jedhanii dubbataniiru. Karaa isaan jalqaban sana utuu deemamee hamma dhumaatti deemameera ta'e bilisummaan dhufeeraa, dhufaatti jiraa, nu bira ga'eera jechuun dandeenya turre. Garuu gidduutti maaltu dhufe? OPDO'n OPDO Oromoo bulchuurraa Itoophiyaa bulchuutti darbe. Gaafa Itoophiyaa bulchuutti darbu akka sila deemanitti deemuun isaanitti ulfaate. Sun qulqulleessin. Jijjiiramni amma ifatti waa'ee isaa haasofnu kun Finfinneedhaa ka'ee Buraayyuun dhufne. Bulchiisa magaalaa Buraayyuun dhufne. Bishooftuun nanne. Adaamaan nanne. Mojoon nanne. Galaaniin hin nanne. Sabbataan nanne. Sulultaan nanne. Laga Xaafoo Laga Daadhiin nanne. Bulchiisa mootummaa naannoo Oromiyaa qofatu of jijjiire. Achi keessayyuu rakkinni jira. Achuma keessayyuu. Achuma keessayyuu rakkinni jira. Rakkina jiru sana qabatee achumatti inni garuu of jijjiireera. Asin tarkaanfanne garuu miilla hin dheereffanne. Yoo gadi dhufe maal ta'a? Yoo gadi dhufe maal ta'a? Yoo laga ga'e maal ta'a? Isa isaantu beeka, waan dhiisaniif isaantu beeka. Waan dhiisaniif isaantu beeka. Kanaafuu bilisoomni irra inni jedhu sun anaaf naan galle. Utuu bilisoomni irra ta'e Oromoo irratti kumaandi poostiin maal labsa mare? Utuu bilisoomni irra ta'e hamma ammaatti Oromoon mana hidhamaa seenare. Utuu bilisoomni irra ta'e maqaa Oromummaatiin mucaa waggaa 5 ji'a 7 miillimaa irraa jira. Dhaabanii gaafachuun hin danda'amu. Hin danda'ama. Hin danda'amu. Maaliif warri sun warra meeshaa baatee jiru, warra abidda tufuu danda'u, uummanni immoo harka duwwaa deemaa jira gaafachuu. Oromoon eenyuuf hin ajajama? Tun harka duwwaa ta'e iyyuu ajajamaaf Oromoon. Aadaa qaba Oromoon. Seenaa qaba. Adeemsa qaba Oromoon. Sana keessaa yoo baate muusiin jedha. Sirrii mitiisiin jedha. Sammuudhuma keenya keessa jira. Impaayera biyya kanaa keessa aadaa isaatiif seenaa isaatiin kabajamee sirna diimokiraasii addunyaadhaaf laatee kan ofii isaatii Habashaadhaan garboomee seenaa isaa dhabe kan akka Oromoodhaan jiru. Malee Oromoon seenaa qaba. Aadaa qaba. Kanaafuu bilisummaan jedhamu kun warri bilisoomne irra jedhaniyyuu amma jechaan jiran. Eeyyee, waanuma si gaafachuu barbaadu tokkotu naa dhufte egaa. Si'a tokko tokko fuula sooshaal miidiyaa irrattis foddaa televezyiiniinis karaa hundumaa waa'een bilisummaa fi garbummaa kun wal jalaa makate namoota hedduu jala. Akkuma atuu jette. Waan ta'e tokko waan ka'ee jira. Hidhamtoota siyaasaa hiikuun amma yoo ilaalte immoo waanuma bakka wal jijjiire wayii fakkaata. Kanneen akka Koloneel Gammachuu fa'aa, kanneen akka Amaanuel Beekkataa fa'aa, qeerroowwan adda addaa Boonsaa Haayiluu fa'aa, warrootuma dhalootuma kaleessa Qilinxoo fi Maayikalaawwii turetu deebisee immoo itti seenaa jira. Isuma kanayyuu nama jalaa wal rukutee jira. Kaniif waan amma kanin si gaafadhu, Oromoon jalqaba sirnicha morme akkati jechaa jirtutti, sirna sanatu dantaa Oromoo kana hin fayyadu, Oromoo kanaaf hin dhaabbanne jennee turre. Amma namoonni keenya kun waa'ee waan gaafachaa jiranii fi sirna kaleessa ture kan deebisee jijjiirameera jedhanii amantaa irratti gatuun kun dogoggora moo sirrii turan jettee yaadda? Dogoggora guddaadha. Maaliif jedhee gaafadha? Utuu waliin galintu qeerroon Oromoo qaxxiree dhaabbate, isin dura buunee isin geggeessinaa jedhanii beekamtee nu laannaan, waliigaltee tokko malee waan irratti waliigaltee tokko hin qabnu gaafa sana. Maalan sii godhaa tokko lamaan tartiibaan hin teenye, beektoti keenyas kan hin goone ariitii ta'e. Ariitii immoo wanti godhee naannoo Oromiyaa bulchuurra Itoophiyaa bulchuun gaafa nurka dhufutu burjaajoofne. Gaafa sana burjaajoofne. Nuni ammaan booda ijoollee abbaa gadaa bulcha kan jedhu qabanneetu dhiifne malee, mana hidhaa yoo ta'e anis hidhamaan ture. Marsaa 14 hidhameen bara Wayyaanee keessa. Jijjiirama kana booda immoo marsaa tokko hidhame. Kan abidda godhee na gubaa jiru isan marsaa booddee na hidhame kanan na gubaa jira. Maaliif ennaa jettee, jijjiirama jenneerraa namoota nuyi itti amannutu taa'ee jira. Imaammata barbaannu biyya kana keessatti karaa sirrii ta'een mirga sabaaf sablammiidhaa kabachiisaa diriirsina jechaa irraa. Kana keessatti gaafa an namni kaleessa waggaa 27tti marsaa 15 mana hidhaa seenee, qabeenya kootti dhabee, yeroo kootti dhabee, marsaa 15 gaafa galu dhufanii na fuudhanii, maatiin koo sababii kootiin yaaddoo meeqa keessa turanii, yeroo itti aara galfataniif yeroo itti boqotan kanatti ani deebi'ee mana dhaquun jijjiiramichi jiraachuuf jiraachuu dhibuu isaa kanumaan malee maal ittiin madaallu, maal qabna? Amma fudhadhu ilaalimeeti. Oromoon Oromoo ta'uu isaa qofatu akkuma waggaa 50 dura, 40 dura ture amma deebi'ee akka ta'aa jira. Sa'aatii ammaa kana immoo namni waa'ee bilisummaa haasa'aa jira. Amma sirna nafxanyaati kan uummata Oromoodhaa lafa isaa harkaa fuudhee, qabeenya isaa harkaa fuudhee ofii isaatii duroomaa ture. Sirna nafxanyaati kan ijoolleen Oromoodhaa mana barumsaa akka hin seenne godhe. Ati har'a bilisoomeera jettee dubbatta taanaan, Taaddasaa Birruudhaa sin taajjabu yoo ka'ee dhufe. Si taajjaba. Elemoo Qilxuu sin taajjabu. Baaroo Sumtaa sin taajjabu. Hayilee Fidaa sin taajjabu. Nadhii Gammadaa sin taajjabu. Bilisummaan jedhamu kanaa kanaaf wareegamanii jarri kun. Kanaaf lubbuu isaanii dhabanii, kanaaf dararamanii. Laggasee Wagii nun taajjabu. Laggasee Wagii aanaa godina Qellem Wallaggaa keessa socho'aa ture. Dhiyaa kanarra socho'aa ture. Laggasee Wagii guyyaa tokko haga ani akaakayyuun koos abaabayyuun koos Wallaggaa jiraatu, haga an dhaladhee Wallaggaa turetti Laggasee Wagii qotee bulaa tokko miidhee, daldalaa tokko miidhee, nama tokko miidhee hin dhageenye gurra kootiin. Imaammata isaa qofa barsiifatarraa kanaaf. Dhumarratti garuu ajjechaa sukkanneessaa sanuu kan reeffa isaallee fuudhaniitu foddaa televezyiiniidhaan as dhiyeessanii itti sirbaa turan sun waan seenaa. Isa kana kaafta taanaani, akka aanaa Gidaamitti, ani aanaa Gidaamitti dhaladhee achumatti guddadhee achin ture, yeroo sana ani nama mormaa turedha. Birrii walitti buusanii mana barumsaa iskuulii Biiftuu Gidaamii jedhamutti sangaa qalanii, Laggasee Wagii waan du'eef nyaata affeerraa nyaatan nayi baay'een. Nayi baay'een. Maalirraa dhufe kun yoo jette, Oromoon nama isaaf dubbatu, imaammata seera qabeessa qabatee isaaf adeemu tokkoo fi yaada inni qabu harkaa fesheleessuuf hojjetame. Miseensi OPDO aanaa Gidaamii keessa jiru uummata aanaa Gidaamii guutuu bakka hin bu'u. Garuu foddaa televezyiiniitti kan dhaqu kan isaaniiti. Reediyootti kan ba'u kan isaaniiti. Yaada kan kee ati qabattee moo wajjin miicamta. Yoo as baafatte moo mana seenta. Oromoodhaa fi namoonni yaada gaarii qaban, dhugaa qabatamaa, sirna gaarii lafa kanarra diriirsuu barbaadan baay'een isaanii gara televezyiiniitti hin ba'an. Hin qaban carraasaas. Ani mee dhiifama naa godhi malee. Oromoon beekaa, Gadaan beekaa, Maccaaf Tuulaman beekaa, Adda Bilisummaa Oromoon beekaa, OPDO'n beekaa, KFO'n beeka. Garuu an miseensa jara kanaa keessaa tokko keessaa hin qabu. Marsaa 15 maqaa baa'uutiin jedhame. Ani garuu waltajjii mootummaan waamu irrattan dhaqee. Marsaa 15ffaallee adduma bilisummaa Oromoodha jedhanii. Ati adda bilisummaa Oromooti, ati ABO'dha naan jedhu. Maaliif shororkeessaadha waan ta'eef na hidhuu gatii barbaadan qofaa fi an Oromoo ta'een gaafadha, an Oromoo ta'een itti haasa'a. Kan inni haasa'u immoo madarakii isaan naa qopheessan irratti, waltajjii irratti. Adda bilisummaa Oromoo kana mootummaatu kottaa galaa karaa nagaa qabsaa jedhee as waajjira Gullalleeti kan inni jiru. Addi bilisummaa Oromoo eegga karaa nagaan qabsaa jedhee mootummaa kana wajjin nagaa buusee araaraan walii mallatteessee dhufeeti. Namni ati ABO'dha, ati adda bilisummaa Oromoodha jedhanii hidhuuni yooma si'a tokko tokko dubbatame illee soba jedha namoonni baay'een atuu amma kun ragaa immoo naa ba'aa jiru. Waan isaa qeerroon Oromoo gaafa qabsoo jalqabu adda bilisummaa Oromoo kana warra OPDO ta'an fudhachiisuudhaaf hojjechaa ture. Yaadattoota chaartirarraa gaafa bahe addi bilisummaa Oromoo akka impaayera Itoophiyaatti, akka Afrikaatti, akka addunyaatti wayyaaneedhaan namni jalqaba ati sirrii miti jedhee waggaa 27 ture. Barcuma dhiisee deemee adda bilisummaa Oromooti. Waan inni dhiisee deemeef waan Oromoodhaaf ta'utu hin taaneedha, waan biraan qabu. Aangoo isaan malu hin arganne, wanti amma deemaa jiru kuni Oromoodhaaf hin ta'uun fayyadu jedhee namni jalqaba morme isaadha. Kanaafitu gaafa ati mormitu isatti si maxxansu si dhiisanii. Kaayyoo addi bilisummaa Oromoo qabdutu sochoostaa siin jedhu. Uummanni Oromoo immoo waan Oromoof ta'u gaafa jedhu ka'ee wajjin waan hiriireeffatu. Waan hiriiree fi sana keessa si galchu jechuudha. Inni barcuma dhiisee deemee siin jedhu gaafa jedhan jechuudha waggoota 27 keessatti. Bara 2006 yaadadha nama dhaabbata diimokiraatummaa uummata Oromoodhaa bulchitu hiriira nagaa geggeessinee maaster pilaanii morminee Buraayyuun kan keenyaa, Finfinneen kan keenyaa, Galaan kan keenyaa, Sabbataan kan keenya jennee galle namni 74 akkas Ambootti wareegaman. Namni dhaaba kana hoogganu immoo aanaa Gidaamiiti dhaloota isaanii. Achirra geggeessuu dhufan. Gaaffii tokkoon gaafadhee ture. Ilaa kunoo warra isin bukkee ta'an kanatti naa himaayi. An Oromoo ta'ee tan gaaffii gaafadhaa. Miseensummaa koo waldaa makkaana Yesuusii malee nama laadheef hin qabu amma ammaatti. Garuu jarri kuni waanuma isaan madarakii irraa dhiyeessan yeroo ani gaaffii gaafadhu ati ABO'dha, ilaalcha ABO qabda naan jedhu maaloo narraa dhoowwaayii isin gubbaadhaa dhufta waan ta'eefiin jedheen. Akkas jedhanii naa deebisan. Isaan akkasiin hin jenne, ilaalcha ati qabduu fi yaada ati qabdutu sana si taasisaa. Waan ati deemsistutu sana si taasisaa jedhan. Eega ta'e yoo gaayii anoo nama sirriidha jedheen of fudhadhaa, waan an gaafachaa jirus kunis waan sirriidha, akkas taanaan ABO'n sirriidha kaan jedheen. Gara xumuraa irratti dhufee jira. Dhumarratti dhaamsa waliigalaa dhaamtu yoo qabaatte carraa. Tooma isiniin jedha. Hamma ammaatti kan miidiyaan dhufee nu gaafate kan keessanii fi OMN dha. Kanarratti baay'ee galatooma. Sagalee keenya kana uummata waan dhageessistaniif miidhaa nurra ga'e kanaas gurra uummataas gurra mootummaas waan buuftaniif galatoomaa galatoomaan.